Harka fuune daawwattoota keenya attam jirtu nagaan waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u galgala kana dhaamsanii baga geessaniin qabaa baga geessanii kana sagalee bilisummaa Oromootiif. Egaan sagalee bilisummaa Oromoo kana kabaja keessaniifanii waan ammataarra kaadhu kanallee isiniif jedhee lafan kaa'a. Egaan daawwattoota keenya waa'ee sagalee bilisummaa Oromoo gaafa dubbannu waa'ee miidiyaati. Imbeeku dookumentariin tokko hojjetamaa jira jedhama. Dookumentariin sun yoo xumurameef sagaleen bilisummaa Oromoo jedhamu sun maalirraa ka'ee akka inni eegale nutti muta. Haa ta'u malee waggaa 32ffaasaa kunoo har'a kabajata sagaleen bilisummaa Oromoo. Umurii obbo Jawaar Mohammed ettanii 32 moo waggaa 10 dura 32 ture miti Jawaar amma barreen gaddaa ta'echaan. So amma umurii nama guddaa tokko jechaadha miidiyaan kuni kan inni dabarsee baay'ee namatti tolaa. Waa'ee miidiyaa kana gaafa kaafnu egaa dookumentarii dhufuun beeku garuu xiqqoo waan odeeffannoo qaburraa elemoo qilxuu gaafa qawwee ishee jalqabaa xiyyitii ishee jalqabaa godhee kwaaw godhee isheen kun sagalee bilisummaa Oromooti jedhee. Kanaaf achirraa ka'ee waraanni iyyuu ijaaramee waraanni bilisummaa Oromoo iyyuu achirraa ka'ee waan jedhanis jira. Isheen sun immoo mallattootiin dhukaasa sanaa garbummaan uffanii hin gaagaa jedhanii yeroo isaanitti gadi ba'anii qawwee dhukaasanii elemoo qilxuu sanaa ka'eetii sagalee bilisummaa Oromoo kan jedhamtee jiru. Hin beeku immoo warri seenaa qoratan ijoolleen achi keessa hojjetaa turan waliigalatti seenaa yookiin dookumentarii miidhagaasaa gadi baasanii waa'ee hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo nu barsiisu jedheen abdii qabaa. I hope boriftaan hin dhageenya ta'a. Egaa hundaarra caalaa miidiyaan kun miidiyaa waggaa 32 fixe ta'uu har'a ifatti ODM asii kabajata jechaadha. Joobira irra kaa'e argitanii isa sagalee bilisummaa Oromoo itti rakkatee bara dukkanaa bara miidiyaan hin jirre keessa raadiyoodhaan maaliin qabsoo uummata Oromoo kanaa sagalee ta'ee uummata walitti fidee asiin ga'ee kanaa joobirrinni xop jedhansaa samiirraa utaalu immoo Oromoo digital multimedia jedhee gadi ba'e. Akkasittiin numoo akkasittiin ijoolleen kaan asiin sababa qabaa. Wanti hundumtuu moggaasaaf sababa qabaa. Har'a Oromoo digital multimedia akkamitti akka moggaase ani hin himu. Egaa namni konteekistii mataa isaatti sababii ni qabaata. Ani mana barumsaa keessa kutaa taa'een moggaase kana koorsii tokkoon fudhadhan ture. Koorsii arfan tokko waa'ee dijitaaliin fudhadhan ture. Kanaaf digital multimedia kana piroofeesarii tokko nu barsiisa inni akkuma ayyaana irraa sirba. Asii
Profeesoroonni dallaa kana hundi isaanii safuudha hin gashanii achi keessa dijitaalii keessatti waan inni nu agarsiisaa ture waan multimedia kana gaafa nu argisiisaa tureen maal ta'a Oromoo garanaan kaa'ee beekumsi akka ittiin namichi kun irratti arqaasu kun Oromoo kanaaf hin dhaquuyi kan jedhu garuma isheetti haadhatti miti kun faranjootuma gidduu taa'eetuun kilaasitti fudhuuni isheen kun immoo beekumsa kana irratti hojjedheen gara fuulduraatti Oromootti galuu qabdi jedheetan Oromoo digital multimedia jedhe. Ishee kan kooti guyyaa biraa guyyaa ayyaaneffama ishee guyyaa kabaja isheetti deebina. Amma garuu sagalee bilisummaa Oromoo kan jedhu miidiyaan kuni miidiyaa bara rakkoo miidiyaa bara nuti jirreechuudha. Miidiyaa bara itti OMN waggaa afurtu miidiyaatti maaloon hin jirre bara dukkanaa sanaa silaa ishee akka televizyinii Oromiyaa mitiqiriyyoo jettu kana akka miidiyaa Oromootti fudhachuun nama rakkisa. Egaa maaliif nama rakkisaa wannoodhuma propagaandaa wannoo jalaati. Inni sun garuu sagalee ta'e sabaaf. Saba cunqurfamaadhaaf sagalee ta'e. Namoota cocoomanii oppidiyoota cocoomanii jireenyitti wannoo jedheef miti miidiyichi. Ni biyyaa xinnoo OBN jedhanii yeroo dhiyoo as waa xinnoo jijjiiraman jedhamu malee fooliin miidiyaa iyyuu irra hin turre. Miidiyaa Mallas Zeenaawwii ture. Isuma Mallas Zeenaawwiin afaan Amaariffaatiin dubbatu televizyinii Oromiyaa isheen Adaamaa suni afaan Oromootti geddartee dubbatti. Akkuma kana ammallee kanuma qeeqan. Egaan qeequun sun ittuma fufa anaan silaa waan qeequu kana natti naqeefan jedha. Kanaafi sagalee bilisummaa Oromoo hojjetoonni bara rakkinaa keessa duukaa dabarsitan maqaa keessan kana asirratti argadhe yookiin immoo hin arganne kan duukaa turtan kan ciccitanii sagalee kana duukaa turtan Dassuu Duulaa Jiraat simbirtuu fa'aa uumte biyya Awurooppaa keessatti sagantaa qindaawaa bishaataa sagalee saba keenyaa ta'u ofii keetillee ifaajje keessas hojjechuu qofa utuu hin taane kan keellee uumte tola utuu namni sin qacariin birrii namarraa utuu hin fudhatiin hojjechaa turte keessumattuu sabaa oduraa keessatti kan yaadatamu tokko boruu barraaqaati yookiin yaayyaa bashii. Amman beeku mana isaatti deebi'eera ta'ee achumaan xu'a hidhee bade ta'ee hin beeku malee tokko kan yaadatamu tokko immoo yaayyaa bashii yookiin boruu barraaqaati. Egaa gurbaa garraamii kana tokko kan argitanii gaaddisa dhugaa irrattis sagalee dubbisuudhaan ijoolleen kuni kan isaan itti sitti tolan keessaa ijoollee kana ijaanis argee hin beeku hojiima isaanirraa gaafa ilaaltu tokko ijoolleen kun miindaan qacaramanii maal godhanii hojii Oromoo hojjetu miti. Hammi maca dargaggummaadhaa akaatee rifeensi irratti dhumu kun gurbattiin kun gaazexeessaan kun miindaan kaffalamee fi jireenya qananii argattee maaloo argatee miti. Ijoolleen dhugaatti sagalee saba keenyaa ta'an ijoollee kananaati. Oromoon ani beeku hammam akka kabajanii hammam akka beektanii ijoollee keessan kana ijoollee siniif dafqan kana ijoollee dhugaadhumatti of kennanii waa'ee Oromoo qindeessanii artikuleet godhanii dhiyeessan kana ijoollee kana hagam beektu waaqnaa beeku hammam gargaaraa jirtu ani hin beeku. Isa dhugaati birrii walitti buustanii goofandii bantanii fi kennuu fi qofayyuu miti. Hammamumayyuu kun ati keenya galata guddaa nu biraa qabda. Gaazexeessaan keenya dhugaan sidhaa jettaniin ijoollee kanaaf beekamti. Walumatti qabdanii mee qophima qopheessitanii waraqata certificate jiramti jiram certificate of appreciation jetti warri faranjii kun waanuma ilaa galatoomii dafqitee bara kee amma kanaa guutuu nan dadhabeetu hin jedhin uummata keetiif sagalee ta'aa waan turte jaal abalu galatoom yoo jettaniin waraqaa kennitaniif keessumattuu warri biyyaa ayyaaneffannaarra jirtan kun
Yookiin mo'atanii sooressuma tokkorraa waanuma xinnoo fudhatanii obiriin qabdan ta'ee ijoollee kanaaf utuu beekamtii wayii gootanii fi gaazexeessitoota warra sagalee bilisummaa Oromoo. Sagalee bilisummaa Oromoo immoo miti yeroo isaan kabajan hin beeku tokko immoo reediyoo keessaa kan ijoolleen kanarra hojjettus nama gaddisiistu yeroo siin jedhu of kuttee ijoollee hojjettu keessaa tokko sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kan jedhu. Oromoon miidiyaa kana beekaa laata. Moo numa warra viidiyoorraan akka kana maalii uffannee karabaataa uffannee wifi gaarii keessa teenyee biyya faranjii keessa teenyee ODM, OMN, ONN maali jen numiti ijoolleen dhugaatti isiniif hojjettaa jirtu ijoollee Oromoo biyya keessa na dhaggeeffadhu. Dhugaatti ijoolleen isiniif hojjetaa jirtu sagalee isinii ta'aa jirtu ijoollee sagalee bilisummaa Oromoo keessa hojjettu. Ijoollee sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo keessa hojjettu. Ijoolleen sun gaazexeessitoota keessan warra dhugaati. Afaan keessan warra dhugaati. Dhukkuba keessan kan dhukkubsatan jara. Yeroo firri keessan jarri ajjeesan yeroo isaan balleessan namni isin jalqabatti bilbiltanii sagalee keessan sagalee gaddaa sana dhaga'an ijoollee sanadha. Miidiyaan salphaa miti. Viidiyoo tokko hojjechiisanii yookiin hojjetanii namatti gadi baasuun hammam humna akka inni nama gaafatu yeroo akkam akka inni nama gaafatu ifaajee inni nama gaafatu waggaa 4 asittan arge. Gaafan diinqa Oromoo jedhee gaafan taajabbii jedhee waa katabu gaafan immoo asii achi dhufee Oromoo Digital Multimedia jedhu isa keessa nama qopheessuun nama interview godhan qopheessuun miindaa miti ilaalaa waan gaazexeessaan 15 godhu namni tokko ofirratti uddeellatee cal jedhi saba kootiif kun faayidaa hoo qabaate hin barsiisa hoo ta'eef jennee waan nuyi goonu salphaa miti. Ijoolleen kun immoo ijoollee warri sagalee bilisummaa Oromoo kun immoo golee Oromiyaa hunda seenu. Rakkatoota bira kan ga'an isaan. Nuti asirraa interview kan nuyi goonu namicha Awurooppaa jiraatu, namicha Kanaadaa jiraatu, namicha wifi salphaatti argatu, namicha yoo wifi mana keessaa dhabillee mana reestooraantii dhaqee yookiin iddoo manatti buna dhugan yookiin mana shaayii yookiin mana kolleejjii mana barumsaa keessa taa'ee nama interview nuu ta'u qilleensa mijataa qilleensa bilisaa keessa taa'ee nama taa'u isarraati interview fudhanna. Nuti. Ijoolleen kun garuu karaa nuti hin beekne ilmaan haadha hiyyeessaa gaddan rasaasni dha'e bultiin diigame manni gubate qeen dukkanaa'e sababa Oromummaa isaaniitiif gatii warra kaffalan bara qabsoo keessatti ijoollee bosona jiran ijoollee morma isaanii kennanii bosona jiran ijoollee akkasii gargaaraa turan ijoolleen kun. Kanaafi akka maatii ODM'tti baga geessan ayyaana kabajaa sagalee bilisummaa Oromoo kan waggaa 32ffaa baga geessan baga Waaqayyo ittiin isin ga'e Waaqayyo yoonaan isin ga'e kun immoo bilisummaadhaan isin haa ga'u. Gatii dadhabbii keessanii Waaqayyo saba keessan gidduutti isinii baasee bilisummaadhaan isina gonfuun isiniin jedha. Kanuma isinii kadhadha. Kanaafi baga geessaniin isiniin jedha. Yaa Oromoo dhumarratti isiniin immoo adda baasaa beekaa miidiyaa keessan. Miidiyaa dhugaa. Isa dhugaatiin OMN miidiyaa keenya miidiyaa Oromooti. Garuu ijoolleen achi keessaa miindaa ji'a hin lakkooftu taanaan itti deebiteen hojjettu. Ijoollee miindaati. Ijoollee qacaramanii miindaa isaanii biddeen isaaniif jedhanii hojjetu. Kanaaf abbaan interview godhamu ajajaa qabu maalii qabu. Isaan kun garuu miindaa hin qaban. Kanaaf ani dhiyeenya kana pirinsipilii tokko ani baase gaazexeessitoonni biyya alaa kana jiru nam tokko ittiin saba keenyaaf sagalee ta'uuf birrii maaliif barbaannaan ni jedheef kanaaf. Ijoolleen kun tola hojjetu, tola qabsaa'u, wifi kan itti kaffalu hin jiru. Yeroo isaan namaaf bilbilanii
baadiyyaatti eessatti yeroo isaan namaa bilbilan namni silkii bilbila isaaniitti guutuuf kaardii hin jiru. Na dhagaa ijoolleen abbootiin qabeenyaa biyya keessa jirtan. Gaazexeessitoonni achi jiran kun keessumaa gaazexeessitoonni kun kaardii namatu guutaa. Namatti bilbilanii interviyuu gochuudhaaf sagaleedha. Kana beekaasin. Deemanii dhaqanii tiraanispoortiidhaan immoo iddoo tokko dhaqanii waa waraabuudhaaf gatii geejjibaa hin qaban. Konkolaataa ofii qabaachuun inni seenaa biraadha. Geejjiba ittiin baasii dhibbatanii dhaqanii baadiyyaa keessatti dhaqanii hojjetan hin qaban. Mucaan kun yeroo darbee uummata keenya karrayyuu walakkaa baadiyyaa tokko keessa isa amaarri achii buqqistee maal godhu gidduu dhaabateetu interviyuu godha. Tokkoffaa ijuma jabina isaayyuu na ajaa'iba. Asii waraana gidduu dhaabatan warri amaaraa uummata keenya warra karrayyuu rukutti daangaarra isaan gidduu dhaabateetu waraabaa interviyuu godha achi keessa dhaabatee taa'ee. Mucaan ya lubbuu koo ya maaloo koo an tokko giroosaa miti. Gaazexeessitoonni elaa yoo na hubadhu Oromoo gaazexeessitoonni keessaan kan. Isaan kun gaazexeessitoota qofas miti qabsaa'ota. Kanaaf beeka diinnis kanaaf mana hidhaa gashiin bara. Mana hidhaa turanii yaa miti. ONN jedhamu sanas cufanii miti amma. Cufaniitu hin beeku amma jalqabdeetti fakkaata. Hojjettoota ishee maaliif jalaa godhu? Jarri siriyuu miindaas hin qabu. Jireenyas hin qabu. Manas hin qabdu. Manas hin bitanne. Maalis hin bitattu. Maaliif manni isaanii ijoolleen kuni manni isaanii jireenyi isaanii jiruun isaanii tattaanfiin isaanii hundi qabsoo Oromooti. Kanaafanii waggaa 32ffaa kabajaa ayyaana sagalee bilisummaa Oromoo ilaalchisee tanis SBO ilaalchisee nan beeka yeroo jalqabaatti SBO'n kun sobaa propagaandaadhaa oduutti dabaluu maal godhuu warri jedhanii yeroo duraa sana qeeqamanii jiraachuu danda'u. Ta'uu danda'a sobas gabaasuu danda'u informaantii isaaniirraa wannoo fudhatanii. Ani garuu wantan jiru hojjettoota sanatu na ajaa'iba. Hojii isaan kutannoo isaanii qabsoo isaanii kanaaf isaan qabsaa'ota keenyadhaa. Anis maqaa maatii ODM'tiin galatoomaan isiniin jira. Gaafa jiraate dhukkeen isinirraa kaasa beektu isinis. Garuu immoo utuun isin hin ajaa'ibsiifatiin akkamittiin darbare. Ifaajee waggaa 32 akkamittiinanii utuu isin hin galateeffatiin darba. Kanaafanii baga ittiin isin ga'ee waggaa 33ffaa keessan isa bara dhufuutti immoo wal bira teenyee achumatti hunduu xumuramee chaaptaroonni kitaaba sanaas hundi cuufamee wal bira teenyee maaltu beeka SBO kana ofuma isaatiiyyuu saatilaayitii godhatee nuufiyyuu sa'aatii kennee ODM'dhaafis sa'aatii kennee akka hangafaatti walitti nu qabee SBO'n saatilaayitii irratti ilmaan ergasii dhalatan kun immoo qoochoo jalatti qabatee sa'aatii 2 nuu hiree of jalatti showuu kana 51 of jalatti haammatee SBO'n hundi ishee kan isaati kaa ergasii dhalatte kaa hundi ishee. Kun waggaa 4 waggaa 3 waggaa 2 kaa ijoolleen SBO. Kanaaf jabaadhaa isiniin jenna baga geessanii. Kanoo isiniin jechuudhaafanii waan dheeraa waa'ee miidiyaa waa'ee saayinsii waa'ee maalii barsiisuuf miti. Kanaaf ulfaadhaa fayyaa ta'an isiniin jedhaa. Wanta mataa koo kana itti deeffadheetan sokkaa.